Har'a taabi'in laallu yeroon itti seenullee bareeda. Muhammad bin Hanafiyyaa jedhaniin. Muhammad ibnu Al-Hanafiyyaa jedhaniin. Hedduu beekamaati. Ilma Aliyyi Abi Xaalib. Hoggaa akkana yaaman nama fagoo tokko fakkaata. Ilmuma Aliyyi, Aliyyi ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaa. Gad deemnee ilaalla. Laa ahada, laa a'lamu ahadan akhadha an Aliyyin. Nama Aliyyi irraa waa barate, ilmi irraa fuudhe, waa hunda irraa dhaale hin agarree, waa faada ka bu'allee buufate, ka gaaritti Aliyyi irraa bu'aa buufate, akthara min Muhammad bin Hanafiyyarra, Muhammad bin Hanafiyyaa ka har'a qaraanu kanarra nama Aliyyi irraa bu'aa buufate akka gaaritti isa malee hin agarree jedhe. Ibnul Junaydi nama jedhantu akkana jedhee jedha. وقعت بين محمد بن حنفية وأخيه الحسن بن علي جفوة. Tuni seenaa xiqqoo xiqqoo san irraa fuudhan sani jechuudha. Ali ibn Muhammad bin Hanafiyyaa kanaa fi obboleessa isaa Hasan bin Aliyyi jiddutti jafwatuun, xiqqoo walirraa qorrifatuun yoo walirraa garagaluun, walitti mufatuun argamte. Mufannoon walirraa akka garagalan, walirraa fagaatan taasifteetu argame. Akka jiruu duniyaati namni wali mufachuu waan jiraate, walirraa xiqqisho qorrifatuu argame. Faarsala ilayhi ibnul Hanafiyyaan kuni Hasanitti erge. Yaquulu inna Allaha faddalaka alayya. Rabbiitu anarra si caalchise yaa Hasan keenya. Rabbiitu anarra si caalchise. Fa ummuka, akkitti Rabbi si caalchise, haati tee Faaximaa bintu Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Haati tee intala Muhammad Abdallaati. Intala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni ati narraan caalte haati tee intala Nabiiti. Wa ummii, haati tiyya immoo, imra'atun min banii Hanafiyya, intala takka ta warra Hanafiyyaati. Gosa Hanafiyyaa sun Arabarra. Wa jadduka li ummika, akaakoon kee gama haadhatiin Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiiti. Wa safwatu khalqihi, irra filatamaa uumaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarratti uumee jechuudha. Akkasii gama haadhatiinis narra caalta, gama akaakootiinis narra caalta. Ani immoo akaakoon kiyya, jaddii li ummi, akaakoon gama haadhatiyyaa Jaafar binu Qeysii jedhanii. Jaafar binu Qeysii warra Banii Haniifaa. Saniifuu sadarkallee narra qabda. Fa'idaa jaa'aka kitaabii haadha, hoggaa waraqaan tiyya tun sitti dhufte, fata'aala ilayya, gama kiyya koottu, wasaalixnii, na araarsi, na araarfadhu, hattaa yakuuna laka alfadlu alayya fi kulli shay'in, silaa narra caalte gara hundaanuu akka narra caaltu. Hanga sanallee waan si harkatti qabu hin qabu, koottu dhiifama na gaafadhu, darajaa nama dhiifama qabatee fudhadhu, akkasitti akkanarra caaltu garayyuunuu jee itti barreesse. Famaa in balagat risaalatuhu al-Hasan, hogguma risaalaan isaa Hasan bira geesse waraqaan tun. Hattaa baadara qara'ee laalee waan waraqaa keessa ergaa jirtu arge, baadara ilaa beeytihi, gara mana isaa daddafee, gara mana isaa deemee, wasaalahahu, araarse. Rakkoo isaan jidduu jirtu qaama sadaffaatiin malee hanganuma fixan. Faman haadha al-adiibu al-ariibu, eenyu namni colleen kun? Namtichi colleen faxinni kuni eenyu? Allabiqu, ka haala bareedaa qabu. Namtichi haala bareedaa qabu kun, namtichi faxinni kun. Eenyu inni? Muhammad bin Hanafiyyaa jedhaniin. Ta'aala nastacridu qissata hayaatihi min awwalihaa. Mee seenaa jiruu isaa jalqabumarraa seennee haa laallu. Tabda'u haadhihi al-qissa, eessarraa eegala wanni kun? Munzu awaakhiri hayaati rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Jiruu nabii keenyaa gama boodaa, jiruu isaanii gama boodaa achirraa eegala. ففي ذات يوم كان علي بن أبي طالب في جلسة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Gaaf tokko Aliyyi, Rabbi isarraa haa jaalatu, teessoo takka nabi wajji taa'aa ture alayhi salaam. Faqaala jedhe, carraa argatee, yaa ergamaa Rabbii jedhe. Ara'ayta in wulida lii waladun min ba'di, mee odeysi yaa ergamaa Rabbii, yoo akhi namaa waan Rabbiin beekan ilmi naa dhalate si booda, afa usammiihi bi ismika, naa ni hayyamta maqaa kee baafatuu, wa ukanniihi bi kunyatika, kuniyaa ati itti yaamamtu abbaa baluu, abbaa Qaasim jedhamte, mucaan maqas Muhammad abbaa Qaasim kuniyaa isaatiif yoon baafadhe, gaafa isin booda akkamin laaltanii jeen, naa ni hayyamtanii? Gaafa isaan lubbuun jiran gizee garii maqaa kiyya baafadhaa, kuniyaa tiyya immoo hin baafatinaa jedhaniin. Gaaf tokko maqaa Muhammad baafadhaa, ammoo abbaa Qaasim kayyuu hin baafatinaa jedhanii. Wanni abbaa Qaasim naan jedhaniif ani isin jidduutti waa qooda, ilmii qooda, boojuu qooda, khayrii qooda. Qaasim ilmaa san qofaa mi beek, sanirraa hin abbaa Qaasim kan argadhe. Muhammad kayyuu baafadhaa, abbaa Qaasim ammoo hin baafatinaa jedhaniin. Maali sababaan isaa? Gaaf tokko teessoo akkanaa keessa abbaa Qaasim jee jaar namtichi tokko saahiba isaa yaame jennaan, nabiin ijaan laala, lakkee isinii miti bar, kanan baanaa jedhe, nama kanan baana malee isinii miti. Amma wanni kun wal harkiseemi, sanirratti akkas jedhanii turan. Aliyyi gaafa gadaa isaan jiran ilmoo takka Muhammad je'ee yaamuu ni sodaate. Nadii galee gizee garii kabajaa qabaa beeki, maqaan kun maqaa ulfaataadha beeki. Nuti qabanneetuma ittiinis dhiichifnee, ittiinis lulluuqannee, ittiinis miskiina yoo fedhe ittilleen hannee, amma si galee ittiin saamnee, ittiin zarafnee, ittiin cabsine, miskiina amma si galaa gaarii mi beeku. Mucaa tokko miidiyaa irratti isaa odeeffatan, wallisaa wayii, taraa duraati maqaan kiyya Muhammadii jee akkam har'an dhagaye, maaliif dhoysite maqaa kanaa jennaan, maqaa Muhammad kana qabadhee itti wallisuu jibbee, sodaadhee jedhe. Dubbii sanii mucaa sanii gatiin kenneefi beeku. Masii galee tawallee isaa isaa fi rabbii wal beeka, ammoo bakki kuni maquma Muhammad joo kana baadhee wallisuu saniin saalfadhee jedhe. Akkasii beeku. Hawaasni keenya akkasii beeku. Hanga fedhellee hanqina qabaatu, bakka amantitti kabajaan sun abadan qalbii isaa keessaan deemu. Amma social mediaan cumaa nu facaasee, waan namni dhoyfatee deemu hunda dirritti nu harkaa baasee kashfii taane malee, waan amantii wajji wal qabatu hawaasni kun hin tuquu beeku. Anaanaa siimaati beekuu dhabuutu mala yoo fedhe. Amantii yoo dadhabate ufumaaf dadhabata malee amantii ittiin bu'u. Kabajaa isaa akkasuma qaba qalbii. Maqaa kana qabadhee wallisuudhaan jibbee jee mucaan sun. Gatii kenneef mucaa saniif beeku. Illee hin beeku ani. Miidiyuma nasiiba rabbii miidiyuma irratti san durallee hin beeku, ammallee hin beeku. Laakiin kalimaa san umritti hin irraanfadhuuf kalimaa san. Masii galee maquma Muhammad johnaa sodaatee Aliyyi eeguma duutanii naa hayyamaa jedhe, yoo akhi namaa isin booda hafee ilmoo argadhe. Faqaala na'am, baafadhu jedhanii. Daaratil ayyaam, guyyaa rabbiin dhaabbatu ni naannawe, ni deeme. Daaratil ayyaamu dawrataha, naannawumessa fi naannawee, guyyaan naannawee, sa'aan naannoyte, amanni naannawee. Falahiqa Nabiyyu sallallahu aleyhi wa sallam birrafiiqil a'laa, Nabiin tuuta ol'aantuu taate, tuuta fuula Rabbii deemte, intaqala ilaa jiwaari Rabbihi, gama Rabbii isaa godaane, Nabiin keenyas aakhirate. Wa talatuhu ba'da ashhurin ma'duudaatin, baatii muraasatti isaan dhaqqabde. Ibnatuhu, intalti isaanii Faaximaan, wa rayhaanataahu, urgooytuun isaanii Faaximatal Batuul, Faaximaan aqlii qabdu, aaqila taate, Rabbii ufii sodaattuu taate, isaan dhaqqabde. Baatii jaha qoofa Nabi booda hafte Faaximaan. Maatii tiyya keeysaa siitu natti aana jedhaniin gaafa. Taraa takka waa itti hasaasanii kofalti. Taraa takka waa itti hasaasanii boochi. Aayishaan laaluu jirti. Maali rahimummaa ilmoo ilmummaa sirraa qabuun si qabe, hoggu takka ni kofalti, hoggu takka ni boochi, hogga isaan sitti hasaasanii maal hogga kofalte maaliif kofalte, hogga booche maaliif boochee jette. Taraanin boo'e, ajalli kiyya dhiyaate naan jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ajalli kiyya dhiyaate ni booche. Maatii tiyya keessaa namni dafee na dhaqqabu, ka du'ee natti aanu sii jennaan kofalte. Ni kofalta ati akkasi siitu du'aan natti aana yoo siin jee abbaan kee manaam, lakki ani barbaadu, a'uuzu billahi mina shayxaani manaama yoo gartee beeke, a'uuzu billahi mina shayxaani rajiim jettaa miskiina sii gala. Ilmaan kiyya keessaa du'aan siitu dafee natti aana jennaan hin kofalte. Kanaafuu jiruu nabi boodan barbaaddu. Masii galee kana baatii 6 qofa teesse nabi booda sallallahu alaihi wasallam, dura nama du'eeti. Radiyallahu anha wa ardaaha. Ummul Hasan, haati Hasanii fi Huseen, Faaximaan intalti nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam hedduu jaalatan nabii sallallahu alaihi wasallam. Bilisiin achii ol baate lafaa ka'an asirraa. Masii galee subhaanallah. Fa'ashara Aliyyu, hoggaa Faaximaan duute Aliyyi ni soddoome, ilaa Banii Hanafiyya, warra Banii Hanafaa kan Hanafiyyaa kanaafi soddoome, ni fuudhe jechuu warra kanarra. Gadaa Faaximaan jirtu sanillee hedduu fuudha kajeelillee hin milkooyne, har'a immoo eega duute egaa wanni godhan hin jiru, ni fuudhe. Guyyaa tokko intala Abbaa Jahalii kajeele. Miskiina. Dhiirtii wahuma kajeeltii bee. Miskiina. Jaarsi aduun isaa zawaaltillee duniyarra. Wahuma miillataa deemaa bee. Miskiina. Masii galee aboo adaba godhaa taa yaa naamusa godhaa. Masii galee intala Abbaa Jahalii maan kajeeliin Alii. Nabiin dhagayee sallallahu alaihi wasallam. Nabiin numa lolanii bar guyyaa san lola jabaa hubee. Ani waan halaalillee namarratti hin harramsu, fuudha Rabbii karaa godhe, waan Rabbiin halaal namaa godhellee namarratti hin harramsu. Ammoo Faaximaan humna tiyya, humna tanarraa taate, wanni isii yaachisu na yaachisaa. Anumaa lubbuun jiru intalti aduwwii Rabbiiti fi intalti nabii Rabbii nama tokko jalatti jaartii taatee wajjin hin teessu jedhe. Filadhu jechuu waliin dubbiin dubbii jabaa bee. Haadaa inzaar yoo waa intaluma Abii Jahalii filatta ta adeera keetii, yoo waa tiyya tana filatta, lamaan walii laalladhu jedhe. Aliyyi achuma dhaame. Amma sii galee intala sana ofirraa dubbiin dubbii jabaa bee, kun a'laa sulxaa fil bilaad, kun bakki irraa lolli kee bakka jabaa bee. Amma sii galee. Amma gaarraa Faaximaan sun duute warra Banii Hanafiyyaa kanas soddoome. Watazawwaja Khawla binti Ja'far binu Qeeysi al-Hanafiyya. Ta mucaa kana amma Ibnul Hanafiyyaa jedhaniin kana. Khawlaa binti Qeysii jedhaniin. Gosa isiitu Hanafiyyaa. Fawaladat lahu mawluudan dhakaran, dhiira deeyseef. Fada'aahu Muhammad. Gaafa san baay'ilama fudhate san dhiira san Muhammad jedhee moggaase. Wa kannaahu bi Abil Qaasim. Abbaa Qaasim jeen ammas. Bi'izni min Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hayyama Nabiitiin. Ghayra anna annaas, ammoo namni, xafiqu yunaaduunahu, mucaa kana yaamutti seenan, Muhammad binu Hanafiyyaa jedhaniin. Tafriiqan lahu an akhawayhi al-Hasan wal-Huseen. Hasanii fi Huseenii wajji adda baasumaaf jecha, amma si galee, Huseen Aliyyi, Hasan Aliyyi hogga ja'an, Muhammad Aliyyi badala jennurra Muhammad ibnu ilma Hanafiyyaa haadha yaaman. Miskiin haadha yaamuun nuti amma haadha nama yaamuun nu biratti gaafa baadiyyaa jirru dubbii birootii beeku. Namni haadha yaamu jechuun nama abbaa hin qabne yoo ta'e malee ammallee tuffitti lakkaawamaa beeku. Tuffitti lakkaawama. Nama tokko haadha yaamu jechuun amma sii galee. Gaddi waa humaan qabu fakkaata. Ibnu Hanafiyyaa janiin. Gandaa itti baas malee abbaadhaan namaatu yaameen jechuun maqaa magaalaati. Magaalaan maqaa namaa kennitii beeku. Maqaa haateetii liqimsee yoo fedhe maqaan suni Barbaadaniituu si dhabanii beeki firri hogga baadiyyaa dhufu. Ati maqaa birootiin jirtaa, isaan maqaa biroo qabatanii barbaada deemanii wali dubbiin faallaa beeki. Ati ka birootiin fiigu jirta as keessa magaalaa sii kenne, kuni amma maqaa magaalaati. Ibnu Hanafiyyaa jechuun Muhammad binu Aliyyi ibnu Abi Xaalib. Ibnay Faaximati Zahraa. Summa curifa fi taariikhi, seenaa keessatti akkana beekame. Ibnul Hanafiyyaa kanaan beekame seenaa keessatti. Wulida Muhammad binu Hanafiyyaa fi awaakhiri khilaafati Siddiiq. Aangoo Abbaa Bakrii, bakka bu'ummaa Abbaa Bakrii gadaa isiidhaa gama boodaa dhalate. Wa nasha'a wa tarabbaa fi kanafi abiihi Aliyyu ibnu Abii Xaalib. Guddatee, jabaatee, tika Aliyyi jalatti, harkuma Aliyyi jalatti guddate, abbumaatu guddise, abbaa jala guddate, wa takharraja alaa yadayhi, qara'ellee harkuma isarraa eebbifame. Fa akhadha anhu ibaadatahu, ibaadaa Aliyyiitis irraa bare, wa zahaadatahu, duniyaa dantaa dhabuu isaatis irraa bare, abbumarraa akkanuma dhaale jechuudha. Kun barnoota dhaalmayaati kun. Ijoolleen xiqqeenyumarraa waan kana laalaa guddatte, abbarraa akkanuma itti dabre wanni sun odoo isiin ufitti hin beekin. Akkasii beek. Rabbiin ijoollee teetiif abbaa gaarii Rabbi si haa godhu. Guyyaa abbaa taateen baanaa beek. An amma abbaan taane jettee harka qaqqabdee booda yaa waylanaan jiin an keessa hin jiru beek. Hin hafne duniyaa tanarratti haati ilmoo ofiitiif haadha gaarii tahurra, abbaan ilmoof gaarii tahurra wanni jabaan duniyaa kanarra hin jiruu beeki. Gaarummina chokolaattatii fi ka miskiina wallaahi. Amma si galee isa gaarummina sanii miimee kan hin baasu. Abbaa waan irraa laallatan qabu jechuudha. Nafasa sijaaratii fi miikkaa jimaa qofa yoo ka sirraa laalan taate, ni hin fuudhin, hin horin. Akka kiyyattii beeki. Korjoo timbooti fi feestala jimaa dhaalchiftaa ilmoo? Maal abbaa kee dhaalchifta? Maaliif fuuta'uu duuba? Maal maal gootaa fuuta? Akkam godhuu deemta? Hizbi qoxoraa, lakkoysa ummataa dabaluu jechuma maana. Ilmoof abbaa gaarii ta'uun akka Aliyyi Abii Xaalib. Duniyaa dantaan qabu mucaan abbumarraa dhaale. Ibaada hedduu godha Aliyyi. Mucaanis irraa dhaale. Wa warisa minhu quwwatahu wa shajaa'atahu. Jaynummaa fi ciminas abbarraa dhaale. Kuni kitaaba qara'utti haajamuumi kun. Ittuma guddatan malee. Masii galee kitaaba bantee jaynummaa kitaaba bananii qara'uun hin ta'u bee. Eessa abbaa kitaabni akkamii sin naqa? Waan si keessa jiru si cimsa malee waan hin jirre sitti hin naqu bee. Abbarraa dhaale. Fa'idaa huwa mis'aru harbin fi saahaati, maal ta'ee as bahe? Mis'aru harbin fi saahaati alqitaal, dirree lolatti kibriita lolaa namni dura qabsiisu isa. Dhiira ta'ee bahe jechuu beek. Abbaa jala guddinni maal dhaalee? Kibriita lolaa barbaachisaa yoo ta'e durri nama kibriita qabsiisuu isa. Wa faarisu minbarin fi mahaafili rijaal, bakka dhiirti wal geessetti faarisu minbar, dhiira waltajjii dura dhaabbatee haasa'u. Amma galee namni biraan tut jechuu hin dandeenye. San ta'e. Akkasii beek. Kan namni gurra kennuuf, gurra kenneefii dhaggeeffatu ta'e. Waraahibun min ruhbaani lleyl, halkan yoo laaltu moloksee fakkaata, nama jiruu duniyarraa haajaa takka hin qabne, ibaadan inni godhu namtichi kun jiruma duniyaatu nyaatee dhugaa hanga jettu si yaada, si shakkisiisa. Halkan ibaadaa godhu yoo garte. Amma sii galee. Ruhbaana fakkaata halkan nama jiruu duniyaa sooman akkas fakkaata hogga ibaadaa godhu. Idaa asdala dhalaamu suduulahu ala alkowni, wayta dukkanti girdoo ufii kownii samii fi dachii kanarratti uwwifte. Wanaamat alcuyuunu, ijji namaa hirriba kutte, dhiirtii dhaabbattu isa halkan salaata. Nasii galee dhiira kana guuttatee as bahe jaynummaa gama duraa jira. Haasawa namni hunda gurra kennee dhaggeeffata. Watalaqaa minhu fasaahatahu wa faxinummaa fi kana abbarraadhaan. Faxinummaa abbarraadhaan. Akkana ta'ee ilma jabaa Muhammad bin Hanafiyyaa kun as bahe. Walaqad aqahamahu abuuhu ridwaanullaahi alayhi fi huruubi allati khaadaha, abbaan mucaa kana itti darbee jee lola ufii duule hunda akka nama harkaa fi miila qabanii ibidda darbanii akkasin lola ufii duule hunda rahmata tokko malee mucaa kana lola sanii darbee jee seensise jechuudha. Wa hammalahu min abaa'iha, ba'aa fi ulfina lolli qabu san isa itti gaafatama itti kenne. Maa lam yuhammilhu li akhawayhi al-Hasan wal Hussein, waan Hasanii fi Huseenitti hin kennin isa kenne. Bakka silaa jabdu jedhan hunda seenee bahe. Famaa laanat lahu qanaatun, takkaa dadhabeen beeku. Walaa wahana lahu azmun, takkaa murannoo isaa laafteen beeku. Hunda keessaa bahe, injifannoon bahe. Achitti miicamee micciiramee dhiira ta'ee as bahe, leenjifamee. Waqad qiila lahu dhaata marra, gaaf tokko akkana jedhanii. Maali abiika, maali isa abbaan kee yaa Muhammad kee? Namni kun gaddaafaa beeku. Mee maaltu isaan dhaqe? Maaliif abbaan kee yuqhimuka fil mahaalik, bakka halaakaa hunda itti si darba. Wayuulijuka fil madaayik, bakka rakkoo hunda si seensise. Duuna akhawayka al-Hasani wal Hussein. Hasanii fi Hussein illee isaa akkas godhu hin garree, ati maaliif akkana si godha? Maali dhiibbaan dilli abbaan kee sirra dalagu? Akkanaa beeku. Ilmi namaa kun akkanumaa beeku. Mee maaltu isaan galche? Ijoolleen tun amma tun ijoollee Faaximaati, kun ilma intala warra Bani Hanafiyyaati, Khawla. Idan amma adda qoode jechuudha, amma maana ni beeke namni kun wanni isaan suufaa jiran miskiinticha haadha xiqqoo kana caanaa hunda isumarra godhee, jarri kun akkanumatti bareedeetuma deemuun maali wanni kun adiliidha? Maaliif abbaan kee akkana si godha jedhaniin bar guyyaa tokko. Miskiina wallah. Amma dubbii hamaa beeku, dubbii qalbii nama boreessuu beeku. Waan abbaan ofirraa quban qabe namatti kaasu. Masii galee kalimaa jecha ofii eeguun bareedduu gaarii beeku. Jechuma xiqqishaa ati karaa maleedhaan si afaanii baheetu maatii takka booreessa. Qalbii nama lamaa waliin booreessa. Yoo fedhe nama obboleeyyii lama waliin booreessa. Yoo fedhe fira waliin booreessa. Masii galee maal jeen? Dhaalika, wanni kanaatiif bar jeen, li'anna akhawiyya, obboleeyyan kiyya lamaan gurguddaan sun, yanzilaani min abii, abbaa kiyyarraa bakki isaan jiran, manzilata ceyneyhi, bakka ija isaa lamaanii jiranii. Ijoolleen sun durallee isaan arge haqa yoo ta'e, masii galee hangafa ijoolleen sun, masii galee sadarkaa ijaa jiranii abbaa kiyyaaf. Wa anzilu ana, ani immoo darajaan hin jiru manzilata yadayni, darajaa harka lamaanii kanan jiraa jedhe. Jarri immoo darajaa ijaa tana jiraa jedhe, ani immoo sadarkaa harka lamaanii kanan jiraa jedhe. Fahuwa yaqii ceyneyhi biyadayhi, abbaan kiyya harka isaa lamaaniin ija isaa lamaan eegaa jee. Haasoo akkana takkaan agarree amma isinii hiikkan isaa nama garii hin gallee beeku. Masii galee namni hoggaa gufate, hoggaa waa dhoorkuu deemu maaliif irraa dhoorku? Waa hunda dura harka qabdaa bara. Seeyfiidha harka dura qabdaa bara. Harka si cabsu, asi muru. Akkana jechuun hafiinsan qabu beeku. Uma hunda ibidda ta'us harkuma kaan akkana jedhu. Masii galee abbaan kiyya ija isaa lamaan harka isaa lamaan hin tiisaa jee. Masii galee. وفي معركة السفين، لولا سفين جاني لولي توكوتول، التي دارت رحاها، خما تورسي دغان متورسي نانو، بين علي بن ابي طالب في معاوية بن ابي سفيان، صحابانا ملما غرغدا جدو، guyyaan kun guyyaa godaannisa hama ummata islaamaa jedhaniini. Guyyaan ilaalchi wal dhabe. Goraadee waliin baafatutti deeme. Akkasii beek, ilaalchuma xiqqishaa afaaniitu gara qawwee fudhatutti nama geessaa beek. Ilaalchuma xiqqaa tokko seefii baafatuun nama geessa. Ilaalchi wal dhabe. Ilaalchi wal dhabe Aliyyii fi Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan sahabaa kabajamaa lamaan kaan dhaabe. Kaana Muhammad bin Hanafiyyaa kun yaxmilu raayata abiihi. Alaabaa abbaa isaa baatee deema qaba. Mati galee sababaan si aanguma wajji wal qabata. Ijtihaanni gamanaatu irra haqa jee laale, tokko immoo gamanaa irra haqa jee laale, wal afaan dhaabbata. San amma hedduu bal'isee keessa deemullee barbaadu. Gaafa san Muhammad bin Hanafiyyaa kun dirqama abbaa isaa, alaabaa abbaa isaa baata. Wafiimaa kaanat raha alharbu, osuma maal jedhaniini matoorri lolaa daa'iratun naannoytu taxhanu, nama akka namni daakun daakamtutti nama daaku bar, du'a takka takka namni du'u miti, akka nama duguuggaan, akka namni daakamee ficaa min alfariqeeni, gara lachurraa matoorri lolaa ka naanna'u kun nama daaku xahnan. Waqa'at lahu qissatun rawaaha binafsihi, oduu takka ta ajaa'ibaa ta inni ufumaa hime, inninis lola kana keessa jira. Muhammad bin Hanafiyyaa ka amma qaraanu kun waan guyyaa san taatee, guyyaa san mudannoo isarratti argamte, taatee taate takka hime, ufumaaf odeesse. Qaala ra'aytunaa fi Siffiin, lola Siffiin dhayne. Waqad iltaqaynaa ma'a ashaabi Mu'aawiyaa, saahibban Mu'aawiyaa wajji wal seene. Faqtatalna, wal ganne. Hattaa zanantu annahu lan yabqaa minnaa wa minhum ahadu. Wal loliinsa hamaa ilmaan adeerranii rabbi walitti hin kaasanii bee. Lolli ilmaan adeerranii yaxriqul akhdara wal yaabis ka jedhan sanii beeka, adduma qabdee hin dandeessu bee. Ilmaan adeerranii kun wal afaan dhaabbatanii namni nurraa dhumee maalin yaade jee, dhiiroo gama keenyayiis gama isaanitiis namummaan tokko hafaan jee kee. Dubbii hamaa beek, ni duguugame namni beek. Namummaan tokko hafaan jee dhaabbadhee. Bara odoo loloo keessa jiru akkas jee bara qalbiin qaxab jette, maali boo halaakni kun jee. Fastamza'tu, nin rifadhe, amrii tana nin guddise, hedduu waan nama rifachiisu. Wastakbartuhu, dubbii guddaa jeetin laale waan argamaa jiru kana, maali boo balaan keessa seene, balaa akkam, maal wanni kana guddaa, anumaa dachiin naan gara lolaa'uu irraanfatee bara waan kun olii qaqqabu. Thumma maa labistu an sami'tu saa'ihan, nama tokko ka iyyu, ka lallabu dhagaye. Min khalfi, na booda, ijallee hin agarre, sagalee isaa dhagaye. Yaa ma'shara almuslimiin, Allah Allah jedhamtichi kun saffuma keessa abba kanaan beeku. Yaa muslimtoota, aboo Rabbi sodaadha, aboo Rabbi sodaadha. Man lilnisaa'i wal wildaan, eenyuu dubartiif dhiiftan, eenyu ijoolleef dhiiftan? Wal fixxanii ijoollee manatti hafte eenyuu dhiiftaniif, dubartoota eenyu dhiiftaniif? Man liddiini wal a'raad, eenyu diiniif eenyu dhiiftan? Eenyutu daangaa diin eega? Eenyutu naamusa ummataa eega? Eenyutu kabajaa dubartii eega? Hadiyyoo dhiiftani. Man lirruumi waddeylam, eenyutu Ruum dura dhaabbata, eenyu Deylam dura dhaabbata? Yaa ma'shara almuslimiina, Allah wal buqiyaa, wal hambisaa, walin duguuginaa jee iyya jedham tokko. Kanuma akka isaa kana dubbiin dhibdee beeku, kanuma akka Muhammad bin Hanafiyya dubbiin. Fa'aahadtu nafsi, yeroo sanirraa hin lubbuu tiyya irbuu naqe, allaa yurfa'a lii sayfun fi wajhi muslim. Daqiiqaa sanirraa aduu amma jiru tanarraa akka goraadeen tiyya fuula nama muslimatti ol hin fuudhamu baay'ilama seenee. Ba'da dhaalika al-yawm. ثم استشهد علي بن أبي طالب بيد آثمة ظالمة. علي لولا سن irraa as galee biyya Iraaqitti isumaa nagayaan gara salaata subii deemu ajjeefame Ali. Namni gadaan gaa wallaaqee jira. Aliyyi isaa salaata subiitti deemu ajjeefame. وآل الأمر إلى معاوية بن معاوية وجد درا ولولا جراني علي دونان دبين غرا معاوية ديبite jechuun namni duraan walitti qabsaa'aniin biraa du'e jechuun aangoon Muaawiyaa hafte jechuudha. Fabaayacahu Muhammad ibnu Hanafiyya, Muhammad binu Hanafiyyaa kun Mucaawiyuma abbaa isaatiin lole kana ahdii godhe. Ahdii godhe. Kala aangoo isaa qeebale jechuudha. Basii galee ala sami wa xaa'a, isa dhaga'uu fi tole jechuu irratti, fil manshati, yeroo mirqaana qabuu, fi wal makra, yeroo mirqaana hin qabnes. Maaliif? Ragbatan fi rad'i sad'i, banaa argamte san cufuudha, banaa sababaa abbaa isaatiin wal lolan argamte san cufuudha, waan dabre san sirreessuudhaaf, wa jam'i shamli, tuuta muslimaa ta adda facaate san wali qabuudhaaf, li'annahu nama jabaadha. Yoo amma utaalee bakka isaa abbaa isaa san bu'e, lolli hin dhaabbatu umrii mas bakka abbaa san bu'uu danda'a. Nama namni isa dhagahu Mu'aawiyaa irra amma isa irra dhagaya, mucaa kana dhagaya. Gaafa sani lolli kun daangaan qabu jechuudha. Waan san hunda dhiisee, wa izzati al-islaami wal muslimiin, maslahaa jabeenya muslimaa caalchisee Mu'aawiyaa ahdii godhe. Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan kanuma abbaa isaatiin wal falmaa ture sanii aangoo isaa qeebale. Walaqad istashcara Mu'aawiyatu sidqa haadihi al-bay'a. Mu'aawiyaanis ahdii mucaan kun dhufee isa godhe kana akka gaarii itti dhagayame Mu'aawiyatti. Akka dhugaa taatellee beeka. Mati galee waan sobaa yoo nama gowwoomsuu yoo fakkeessuu odoo hin ta'in, dhuguma saniin akka inni ahdii godhe beeka. Wasafaa'aha, qulqullina isii ammallee. Waxma'anna ilaa saahibihaa, mucaa kanatti boohare. Si galtee? Ashadda lixminaan, boohartii jabduu itti boohare. Li'annahu mucaa abbaa mucaa kanaa lolaa ture Mu'aawiyaan. Mucaan kun ahdii godhe jechuu fakkeessee wayi waan biroo narra dalagaa jechuullee nama sodaachisaa beeku. Laakiin qulqullina isaa argee, qalbiin isaa saafii ta'uu wayita arge, itti amane. Mimmaa jacalahu yastaziiru Muhammad bin Hanafiyyaa, Mu'aawiyaan ufitti yaameet akka isa ziyaaru, Muhammad bin Hanafiyyaa kun isa ziyaaru taasisa gizee hunda, gizee hedduu. Fazaarahu fi Dimishq askara akthara min marra, yeroo hedduu itti deddeebi'ee dubbisaa ture, ufitti yaamee dubbisa. Liakthara min sabab, sababaa takkaarraa ol jechuudha, sababaa takkaa fi karaa adda addaatiin jechuudha. Min dhaalika, tokko, anna malika Ruum, mootii Ruum, Mu'aawiyatti barreesse, yaquul inna al-muluuka indana, mootonni ollaa keenyaa jeen, maliku Ruum jedhan, turaasilu al-muluuka wa yuxrifu ba'duhum ba'da, mootonni ollaa keenya jiru jidduu isaanii, hariiroo jidduu isaanii cimsuudhaaf, hariiroo ummata isaanii jidduu jirtullee cimsuudhaaf, turaasilul muluuka, waan walitti ergan qaban hariiroo tolchuudhaaf, wa yuxrifu ba'duhum ba'dan, waan babbareedduu haarawa, waan nama takka bashannansiisu takka, waan biyya sanitti argamtu akka agarsiisatti biyya tana fidu, akkuma amma namni wanni godhu kana waan akkasii godhani. Bigaraa'ibi maa indahu, waan nama waan baasaa takka ta dowlaa kee keessa jirtu warra ollaa keetii agarsiisu jechuudha. Gaafa garii bifa agarsiisatiin, gaafa garii bifa dorgommiitiin, waan akkanaatu jira ollaa keenya kana. Wayunaafisu ba'duhum ba'dan, gariin isaanii garii dorgomanii, dorgommii akkanaatu jira. Bi'ajaa'ibi maa fi mamaalikihim, waan nama dinqisiisu ka biyya ofii keessa jiru san warra biyya ollaatiin wajjin share godhanii, gaafa garii dorgommii gaafa garii akkanaa jiraa jee. Malika Ruum santu Mu'aawiyaan akkas jedhe: Fahal ta'zanu lii, ati naa ni hayyamtaa, bi an yakuuna beynii wa beynaka maa yakuunu beynahum, wanni dowlaa biroo jiddutti argamu sun yoo naa fi si jiddutti argame, yoo dorgommii takka takka goone, nashaata tokko tokko goone, mirqaana hawaasaa tokko tokko goone, ni hayyamtaa? Fa'ajaabahu Mu'aawiya, Mu'aawiyaan ni simate, deebisaa kenneef, bil iijaab wa adina lahu, ni hayyameef, mee dhiheeysi waan qabdu jee. Namtichi immoo qophaawaa beeyte. Fawajjaha ilayhi maliku Ruum rajulayn, nama ajaa'iba biyya isaa keessa jiru nama lama gara Mu'aawiyaa erge. Min ajaa'ibi rijaal. Maali ajaa'ibni sun? Tokko nama hedduu dheeraati. Dheerumminni bara amma dorgommiidha bara. Atwal rajul fil aalam. Aqsar rajul fil aalam. Miskiina nama sii gala. Atwal rajul fil aalam eessa jira? Irra dheeran nama aalama Turkii keessas ture. Atwal rajul fil aalam. Mush keenya ka dhiyoo tana ijoolleen lamaa moo sadeen takka gara boodaa kana as fidan tana qofaa. Atwal rajul fil wa aqsar rajul fil aalam. Miskiina amma sii gala. Irra gabaabaa nama aalama keessa jiruutii fi irra dheeraa nama aalama keessa jiruu wali fidan gaafa. Innaa lillaahi. Namtichi kun dheerina bar mana kanan seenuu hin danda'u, makiinaa seenuu hin danda'u, sun bara akkuma Rabbiin inda warra irra deemaa bara kun. Irra gabaabaan fidan kun immoo dubartii wayiiti. Akkuma mobaayila kanaa namtichi san biratti. Ani takka waan akkanaa hayat uumaa Rabbii waan akkasii takkaan gala. Feestaluma xiqqaa kashkashee. Hangana hoo namtichi san biratti. Masii galee. Dorgommiin kun ammas numa jiraa bisiin jedhe. Nama umrii irra dheerate duniyarraa umrii dheeraa lakkoofsi. Rekardiin kunis numa jiraa bee. Ka umrii kunis. Ka dheerinaa kunis har'as numa qabdi duniyaan. Nama tokko karra dheeratee fi ahaduhumaa tokko xawiilun dheeraa mufrixun fi xuuli dheerina daangaa hin qabne jasiimun qaama qaba ammas dheerina isa wajji qaamni isaa guddaa mughilun fil jasaama ka daangaa dabre qaama guddina qaamaa keessatti hattaa laka'annahu dawhatun odaa muka odaa ka dhaabbatu fakkaata guddinni namtichaa dheerinaa wajji ammas dubbii jabaa beektu dubbii lamaan kun Masii galee laka'annahu dawhatun muka odaa baasiqaa dheeraa fi gaaba gaara keessaa mul'atu. Oo binaa takkaa'uu jaarmaya fooqii dheeraa ganda keessaa mul'atu akkas fakkaata namni. Masii galee kanatti erga. Akkanaa ni qabdanii baasaa dorgommiin kana amma dheerinaa fi masii galee humna. Ka lamaanii qawiyyun gaayatal quwwa jabeenya feerroo feerroo yoo jedhan malee hayaatarra namni akkasii hin jiru. Dowlaa san keessa ka jiru jabeenya fi gaayatul quwwa jabeenyuma dhugaa ka qabu. Sulbun matiinun feerroo jiini ka'annahu wahshun bineensa waa saamu fakkaata. Jara lamaan kana ergee bar. Mee jara lamaan kanatti warra dorgomu ni qabdaayii ati Mu'aawiyaa dowlaa kee keessa biyya ati bulchitu keessa namni kanaa ni jiraahii jee. Waba'asa ilayhi ma'ahumaa risaalatan barruu wayii katabee afii mamlakatika biyya ati bulchitu keessa man yusaawii namni jara kana qixxaatu ni jira haadeyni rajuleyn dheerinattis humnattis. Fidi yoo qabaate. Faqaala Mucaawiyatu li'Amri ibnu As wala dubbii dubbii ajaa'ibaa Mucaawiyaan Amri ibnu As hin yaamee aboo dubbii ajaa'ibaa dhufe isaan amma dura ni qorannee yoo beeku waan akkanaa qorataniitu nama namni dheeran biyyi teenya keessaa kamtu irra dheeraa waan ijoollee namni waan akkanaa waan aadiidha kun namni akkasii xiyyeeffannaa ittiin kennu. Mu'aawiyaan Amrii kanaan jee amma xawiilu dheeraa kana faqad wajadtu man yukaafi'uhu nama isa madaalu argadheetiin jira inumaa wayaziidu alayhi ka isarra dabalu dheerin wa amma alqawiyyu nama jabaa kana Faqad ihtajtu ilaa ra'yika fiihi. Yaada naa kennuu sirra barbaadee je'een jabaa kun eenyu jira biyya teenya keessa jechuudha. Namticha jabaa kanatti namni namticha kana fakkaatuu danda'u yoo isatti qabsaa'uu danda'u. Amr ibn Aas. Man yukaafi'u wa yaziidu alayhi sun eenyu? Qeeysi ibnu Sa'd bin Ubaadaa. Ka dheeraa kanaa Qeeysi ibnu Sa'd ibnu Ubaadaati. Wa amma alqawiyyu faqad ihtajtu nin barbaade ilaa ra'yika yaada keetin barbaade isa keessatti. Faqaala Amru hunaaka rajulaani lihaadha al-amr nama lama qabnaa jeen waa'ee kanaaf. Ghayra anna kilayhimaa anka ba'iidun ammoo fagoo jiran jarri sun sirraa xarafa biyyaa jiran akkam goota. Huma Muhammad bin Hanafiyya, Muhammad bin Hanafiyya sheekha jennee nuti qaraanu kanaa beeku, humna biyya san keessatti namni hanga isaa humna qabu jiru. Dowlaa Mu'aawiyaa san keessa. Asii galee Rabbiin si baase, sheekha masgida seete. Wa Abdullah ibn Zubayri jee, jara lamaan kanaa jee, jajjabaa namni jan biyya tana keessa, duba jarri kun sirraa fagoo akkam gootaa jee. Faqaala Mu'aawiyaa: Inna Muhammad bin Hanafiyya laysa anna bi ba'iidi. Yoo Abdallah bin Zubayr illeen fagoo jiraate, Muhammad bin Hanafiyyaa fagoo hin jiruu jee. Faqaala Amru: Walaakin atadhunnu, ni yaadda yaa amiira al-mu'miniin, annahu yarda, gabbu'ee Muhammad bin Hanafiyyaa gabbu'ee sadarkaa kanatti, alaa jalaalati qadrihi, ulfina kabajaa hawaasa keessa qabu, wa sumuwwi manzilatihi, darajaa ol fuudhamtuu hawaasa keessatti qabu sanirraa gabbu'ee, an yuqaawiya rajulan min arruum, nama tokko ka biyya Ruumirraa dhufe, nama kuffaaraa tokko wajji qabsoo ni qaba jettee ni yaaddayii? Darajaa ni madaalaa wanni kun tole ni ja'a isheen alaa mar'a min annaas, kan namni taa'ee daawwatu. Sheekh Muhammad bin Hanafiyyaa kun waan kana ni godha jettee ni yaaddayii jee? Dubbiin kun ulfina isaa protokoola ni madaalaa jechuudha. Asii galee. Faqaala Mu'aawiyaa: innahu yaf'alu dhaalik, ni dalaga jee, ni godha jee. Wa akthara min dhaalik, kanaa olillee ni godha. Idhaa wajada fiihi izzan lil islaam, yoo wanni kun islaama cimsa je'ee itti amane, wanni kun diiniif bu'aa qaba je'ee yoo itti amane, kanaa olillee ni godha jee. Protokoola mataa isaatiin wani an godhu sun diin fayyada, islaamummaaf waa godha malee ta mataa fiitimi, ni godhaa jee. Summa inna Mu'aawiyaa da'a kullan min Qeys ibn Sa'ad, ni yaaman gaam ti aman. Qeys ibn Sa'adii fi Muhammad bin Hanafiyyaa kanas yaaman. Falammaa inaqada al-majlisu, teeyson dhuftee hogga teeyse. Amma gaa akkaataan dorgommilleen himame. Himamee beek wanni yaamamtaniif kana. Miskiin amma si gala. Wanni kun haarawa biyya Islaamatti beek. Wanni yaamamtaniif kana, dorgommii jira. Ati dheerinaan dorgomta, ati humnaan dorgomta yaa. Amma si galee teessoon teesse, Qeeysi lafumaa ka'eet, fanaza'a saraawiilahu, kofoo isaa ofirraa baasee, akkaataniis bar gaa akkaatuma durii bar akka itti dorgomanu, kofoo ofirraa baaseetuma, ramaa biha ilal ilji, namticha Ruum sanitti ichi darbee, kaayadhu jeen. Dheerinni amma kanaan madaalamaa beeku. Gadaa durii beeku, kofoo tana kaayadhu jeen. Eessi galee, wa amarahu an yalbasa, uffadhu jeen, falabis, ni uffate, faghaxxat ilaa, kofoon as geesse jeen. Eessi galee kofoon namticha liqimsite jechuu bara. Walittuun madaalanii bara. Ilaa maa fawqa sadee, harma kanaa ol. Fadahika annaasu, namni daawwatu ofirraa koflan, injifatame namtichi sun. Kuni zabra dheera bara dachaa'uutti deema namticha. Amma kuni ta duraa dorgommiin duraa dhumte, waan callee qabdu bara. Wa ammaa Muhammad bin Hanafiyyaa faqaala litturjumaani, afaan waliin beekanii bar, namticha turjumaana jidduu jira, namticha wal dorgomaniin kana afaan waliin beekanii bar. Maal jedhe Muhammad bin Hanafiyyaa? Qul lirruumiyyi, namticha Ruum kanaan akki jettuun jedhe, turjumaana jidduu jira. Insha akkitti dorgomu, in shaa'a an yajlisa, yoo taa'uu fedhe inni haa taa'u. Wa ana wa akuunu ana annin dhaabbadha. Summa yuuxiini yadahu, harka isaan akka kenna isaa taa'u. Ammasii galee, yoon an lafaa isa kaase anaa injifate, yoo ganna teessise isaan na injifate. Akkana akkaatan dorgommii. Ammasii galee, haa filatu namtichi kun, inni taa'ee an dhaabbatu, yoo an dhaabbadhee inni taa'u. Ammasii galee, akkaatan dorgommii akkasuma, yoo an taa'es inni harka isaan na kenna, dhiira ta'u na teessise, dhiira ta'u immoo niin kaasaa jiru. Amma akkaataan dorgommii kun akkanaa beeku. Kanuma ijoollee durii beeku. Agartee, wa in sha'a, yoo fedhe, falyakun huwa alqaa'im, inni haa dhaabbatu, wa ana alqaa'idu. Amma isinii galee akkaataan dorgommii? Yoo namaan galiin booda daanyaa ta'uu hin dandeessanii beeku. Isinii galee, namtichi taa'uu fi ka dhaabbatu harka walii kennan. Yoo ka taa'u irra jabaa ta'e, namticha sana uf bira gatteessi. Yoo ka dhaabbatu irra jabaate immoo fuudhee of bira dhaaba. Amma sii galee akkaataan dorgommii akkana. Sii galee. Fakhtaara Ruumiyyu al-qu'uuda. Ani teessuma filadhaa jedhe namtichi. Annin taa'a inni haa dhaabbatu qabeetin of bira teessisu ta'a jedhe. Hayyee. Fa'akhadha Muhammad bin Hanafiyyaa biyadihi harka wali kennanii Muhammad bin Hanafiyyaa harka qabee namtichi akkuma feestalatti illee godhee of bira dhaabe. Asii galee xuunchallee hin mokkorre kuni sibiilallee hin kaafne jabeenyuma rabbiitii bee. Kuni jabeenyuma kennaati malee waa ka sibiilan godhanii karaa bishaan ajaa'ibaa san laga gad deemanii. Wa'ajaza ar-Ruumiyyu an iq'aadihi namtichi isa teessisuu dadhabe immoo inni ni kaasa. Fadabbat al-hamiyyatu fi sadri ar-Ruumi hinaafan qoma namticha Ruum kana keessa dhufte. Waqtaara an yakuun anaa dhaabbata jedhan. Magartee inni kun aaree jira amma. Naa dhaabbata ati taa'i jeen. Marhabaa jeen. Fa'akhadha Muhammadu biyadihi isaa dhaabbatee harkatti kenne. Harka isaa san butee xiqqoo malee qaama wajji adda baasee kan jedhe Rabbumaan baasee. Harka akka lukkutti qaamarraa fuudhee kan jedhe taa'ee namtichi. Kaada tafsilu saa'idahu an katifihi wa aq'adahu uf bira teessee jedhe. Fansarafa al-iljaani ruumiyyaani jarri lamaan ruum sun ilaa malikihimaa maghluubeen jarri injifatamanii galan. Amma gadi 1-0 galee jarri sun jarri lachuu. Muhammad bin Hanafiyyaa jechuun kun quwwaan kun quwwaa Rabbiin kenneef. Waan namni leenji'ee yoo ispoortii dalagee yoo maarroo godhee akkasiin kennuma Rabbiiti. Mazii galee. Summa daarat al-ayyaamu dawrataha gadaan ni deeme gaan taa'u karraa ukhraa yeroo biroo walahiqa Mu'aawiyatu Mu'aawiyaan wa ibnuhu Yaziid Yaziidis Marwaan binu Hakamis bijiwaari rabbihi walitti aanee jirru kun ni dhuman. Mu'aawiyaa ture, Yaziid ilma isaatu ture, Yaziid ibnu Mu'aawiyaa gama aangoo dhufe. Marwaan binu Hakamii dhufe, warri kun hundi aangorratti gadaan isaanii dhumee fuula Rabbii deeman. Wa aalat ri'aaya za'aamatu Banii Umayyaa, aangoo warra Banii Umayyaadhaa Abdulmalik binu Marwaanitti booda aante. Yeroo kana ammoo. Fanaadaa binafsihi khaliifatan lilmuslimiin. Abdulmalik binu Marwaan ani khaliifaa muslimaati jedhee lallabate. Fabaaya'ahu ahlu Shaam warri biyya Shaam jiru ahdii godhate. Biyya Suuriyaa tanaa fi Lubnaan, Filisxiin wanni ollaa kana jiru hundi isa ahdii godhate. Khaliifaa muslimaa jedhanii hoggaa jarri dhume. Wa kaana ahlu al-Hijaaz wal Iraaq kana dubbiin jabaan amma asii fottoqonni dhufu deema ammas. Warri biyya Hijaaz biyya Arabaa tana jiru warri Iraaq illee dabalatee qad baaya'uu Abdallah ibn Zubayri ahdii godhan isaan. Asii galee ammas adda dhooyinsi argame. Waxafiqa kullun minhumaa yad'u man lam yubaayi'hu libay'atihi. Jarri lachuu amma nama ahdiin godhin ka hafe gama ufii yaamutti seenan. Abdallah ibn Zubayr fi waan naannawa san jiru kunoo anaatu seeran filame suni seera ala gama kiyya kootta. Kunis anaa seeran filame sun seera ala gama kiyya kootta. Namuu nama oomishu seena. ويزعم للناس أنه أحق بالخلافة من صاحبه أنا ترهق أنا ترهق فانشق صف المسلمين كرة أخرى صف المسلمين يرو تنس كبتيام بس قال سبب أنغو خلت وهنا طلب نتمو نديم نفكان وهنا طلب عبد الله بن الزبير من محمد بن الحنفية أن يبايعه محمد بن الحنفية خأما نتقرانو خنا Abdallaa ilmi Zubeyri ati koottuu ahdii na godhii ati ana jala tahi jeen. Kamaa baaya'ahu ahlul Hijaaz. Amma yeroo kana inni naannawa Makkaa jira. Warri Hijaaz biyya Arabaa jiru hundi waan ahdii na godhee jiruuf atilleen koottuu ahdii na godhii ana jalatti bulii jeen. Namni kuni yeroo saniif aangoo hin qabu laakiin dhagayamiinsa hawaasaa qaba. Warri kuni ilmaan maatii Nabi Muhammadiin lakkaawaman sallallaahu aleyhi wa sallam. Akkuma Hasanii fi Huseen san. Ijoolleen Alii jechuun warra Ahlul Beytira lakkaawamu. Hawaasa keessatti ulfina qaban. Ulfina namni guyyaa keessa aangoon barbaadu osoo hin ta'in kabajaa qaban. Kabajaa maatii Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam. Namni yoo fedhe Abdallah ibn Zubayr sanirraa kanarra dhagaya yoo fedhe. Kottu ahdii na godhii jeen. غير أن ابن الحنفيان أمو لم يكن يخفى عليه إسرة النخل أن البيع nama tokko ahdii goote jechuun taj'alu fi cunuqihi, morma kee keessatti maaltu jira, gateettii tee yoo'aa'uu dirqamni sirra jiru, haqa hedduu namticha ahdii goote kanaaf haqa hedduu sirra jira. Loli jiru loluu qabda, waan inni jee ajaja fudhatuu qabda yogga takka ahdii seente. Amma si galee ni beeka kana Muhammad bin Hanafiyaa ni beeka. Yoo ka'ee Abdallah bin Zubayr ahdii godhe, maanan kanaa goraadee baafatee inni duulus hojii duuluu qaba. Ajaja isaa fuudhuu qaba. Eenyutti duuluu deema amma goduru dur? Yoo Abdallah bin Zubayr ahdii godhe garam duuluu deema? Gara Abdul Malik bin Marwaan duuluu deema. Ammas karaa lamaanii Islaama lama wal loluu deema. Haqa hedduun irra jiraadha beeke. Yoon ka'ee amma isa ahdii godhe haqa hedduun narra jira. Tokko sallu sayfihi duunahu. Goraadee isaa baafatee isa wajji duulu. Wa qitaalu mukhaalifii, nama isa faallessu saniin loltee oggolchiisu isa jalatti. Masii galee? Wamaa mukhaalifuuhu, namni isaan faallaa kunis muslima. Qad ijtahadu, isaanis laalanii ijtihaada godhanii, baaya'uu lighayri man baaya'a, ijtihaadan sana ahdii godhan kunis godhan ummata muslimaa sanit duuluun. Walam yakun irrajulu alcaaqilu, namtichi aaqilli kun Muhammad binu Hanafiyyaa alkaamilu ka aqlii guutuu, qad nasiya yawma siffiin, guyyaa siffiinaa san isin irraanfanne, guyyaa abbaa wajji duule ka namtichi saffii keessaa lallabe, man lil owlaad, man lil rijaal, man lil ird, man lil diin, aboo wal hambisaa ji'u sanis mataa keessaa qaba. Walam takuni sunuunu, gadaan dheeraan hin dabarre. Walam takuni sunuunu xawiila, gadaan dheeran irra dabre kun, amanni dheeraan kun, qad mahat, hin hayne, min masma'ihi, gurra sarraan hayne, zaalika sawt, sagalee san, sagalee namticha saffii keessaa lallabuu san, al ajash, sagalee namticha boo'uu san, Al-Haziin, sagalee namticha gaddee san, wa huwa yanaadii min khalfihi yaa ma'shara al-muslimiina Allaah Allaah, namticha saffii keessa jiru san mataa keessaa qaba. Kanumaa zamannilleen dheerate waan san hin irraanfatu. Man linnisaa'i wal wildaan, man liddiini wal a'raad, man lirruumi wad deylam. Na'am. Lam yakun qad nasiya shay'an min dhaalika, hin irraanfanne, ni beeka, waan dabre beeka, mudannoo san beeka. Faqaala li Abdullah ibn Zubayr, dhagayi jeen, innaka la ta'lamu ilma al-yaqiin, ahdii na godhi jee dirqisiisee mire, ati ni beeyta, annahu laysa lii fi hadha al-amri arabu, ani waan aangoo ja'an haajaa takka akkan ani itti hin qabne ni beeyta, ani aangoo hin barbaadu. Walaa maxlabu, barbaadinsallee hin qabu an. Wa innamaa ana rajulun minal muslimiin, an nama tokko aadii nama muslimaati, yoo ufirrallee kana sodaattu taate ani aangoo akkan haajaa hin qabne ni beeyta. Fa idha ijtama'at kalimatuhum alayk, yoo ummanni muslimaa ka jiru sirratti walii galee ahdii si godhe walii galee, ow Abdulmalik binu Marwaan, yooawu Abdulmalik irratti walii galan, ka ummanni irratti walii gale sanin ahdii godha malee amma isinii adda fottoqa tokko ahdii godhee tokkoon lolu hin seenu jedhe. Asii galee hin godhu akkas jedhe. Amma al'aana falaa ubaayi'uka, sillee ahdii hin godhu, Abdulmalikillee ahdii hin godhu. Ani akkanattin jiraachuu fedha galaltanyaa ta'ee. Amma si galee namni beeku waan dabre irraa waa qara'a. Islaama lama ha waliin bu'uu deemu abadan jedhe. Faja'ala Abdullaahi yu'aashiruhu Abdalla, haala bareedaadhaan Abdalla isa kana naannoo takka jiranillee haala bareedan itti dhihaatee, wayulaayinuhu, laaffisee, taaratan, yeroo garii sobee, wayu'ridu anhu wayujaafii, yeroo garii muree irraa gara galee oodeenii olii gad oofe amansiisuuf, yeroo garii muree laala, yeroo garii immoo harkatti tolee gargaaree ofitti qabee akka ahdii tana keessa inni seenu naanneessee dadhabe. Ghayra anna Muhammad bin Hanafiyyaa, oduma isaan akkana gama gama isa bubbutanuu, maa labisa an indamma ilayhi rijaalun kathiruun, Namni yaada Muhammad bin Hanafiyyaa kana qabu hedduun. Summa habasahum fi buyuuti, manatti hidhe. Wa jama'a lahumul haxaba, qoraan wali guurefi. Ajaa'ib! Wa ahaata bihi almanaazila, qoraan manaan qixxaawe guuramee qoraan ibiddatti qabsiisuu deeman mana nama hundaa. Ilaa an balaga ru'uusa aljudraan, gidaara manaa kana hanga cufutti qoraan ganda guutuu qoraan itti guuran gubuu. Dirqama jabaa, dhiibbaa jabaa beeku. Hattaa law ishta'ala minhu haxaba, odoo muka tokko qabsiisani, la ahraqahum jamii'an, gandi sun hundi ni gubata. Inda dhaalika qaama ilayhi jamaa'atun min atbaa'ihi. Hoggaa dubbiin hadhooyte. Inninis namaa wajji jiraami. Muhammad bin Hanafiyyaa bar namni gosti isaa wajji jirti. Namni 7000 ka yaada isaa qabu jira bar. Nama dhabeetii mi beek. Kalimaa takka yoo lallabe warra Abdalla bira jiru sanuu ni yaasaa bar. Masii galee? Laakiin aqlii qaba. Dhiiga ummataa tiysuu, rakkoo ummata jidduutti akkan argamne. Qaama ilayhi jamaa'atun, hogga dubbiin jabaatte marsanii qoraan ittiin guban, gandaan guban wali guuran. Akkana jedhaniini tuutti takka warri Muhammad bin Hanafiyyaa jala deemu. Da'naa naqtulu ibna Zubayr wa nurihu nnaasa minhu, nuu hayyami Abdal bin Zubayri kana ajjeefnee ummata harabaa ajjeefnaa jedhan. Hayyamuma qofa nuu ishaari jedhanii jedhe. Kanuma amma ganda cinqu jiru kanaa mooticha amma ummanni ahadii godhe warri Hijaaz isa ajjeefnee biyya tana nagaa jedhan. Qaala afanuuqidu bi'eydinaa naara alfitna, harka keenyan ibidda fitnaa qabsiifna? Allatii min ajlihaa i'tazalna, ta isii jecha namarraa adda baanee rakkoo tana mudanne, fitnaa tan hin seennu jennee namarraa baanee kophaa mudanne, ibidda san harka keenyan qabsiifnaa jee? No jee, hin ta'u. Wa naqtulu rajulan min sahaabati rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, sahaabaa nabi Muhammad ajjeefna? Wa abnaa'i sahaabati, ilmaan sahaabaa ajjeefna? Hin ta'u jee. Laa wallaahi laa naf'alu shay'an yughdibu Allaha wa rasuulahu, hanga fedhan haa nu marsanii, yoo fedhanis ibiddaan haa nu gubanii malee waanuma Rabbi dallansiisu hin hojjannuu jedhu. Nama ajaa'ibaatii beeku. Waan Rabbiin nutti dallanu ibiddaan gubamna malee waan Rabbiin nutti aaru hin hojjannuu jedhu. Masii galee? Walammaa balagha Abdulmalik bin Marwaan. Abdulmalik bin Marwaan ka amma Dimashqa jiru, ka asii warri gamana jiru ahadii isa godhe kun oduu tana dhagaye. Maa yu'aaniihi Muhammad bin Hanafiyyaa, waan Muhammad bin Hanafiyyaati fi warra kana mudate kana dhagaye. Akkanatti Abdallah bin Zubayrii dhiibbaa irra godhee, dirqiin ahdii na godhaa jee gandatti dhoorkee, nama keessa bobba'uu dhoorkee, bobbaa gala dhoorkee, qoraan ittiin gubu guuree, mana isaanii gubuudhaaf qoraan jala guuranii manni gubatuu xiqquma hafee jedhaniin. Min baasin, lola hamaa isaan mudate kana, gara jabeenya Abdallah bin Zubayri ra'a al-fursa, amma innis carraa kana saammate. Siyaasumaa beeki namu. Yeroo kanatti namticha rakkate kana gama kiyya harkisuu qaba waan jiru. Amma kun nama hunda ahdiin godhu jee cinqamu jiraami. Yeroo Abdallah bin Zubayri achi dhiibbaatti godhe kana ani immoo gama kiyyaas fiduu qaba, amma carraa argadhe jedhe. Ra'a al-fursaa saaniha, yeroon mijjooytuutu arge. Li istimaalatihi ilayhi, sossobee gama ufii fiduu. Dhiibbaa Abdallaa san jalaa bahuudhaaf akka gama isaa dhufan barbaade. Fa-arsala ilayhi kitaaban ma'a rasuulin, waraqaa katabee itti erge. Law katabahu li ahadi abnaa'ihi, odoo ilmoo ufiitifuu katabe, lamaa kaana araqqa lahjatan, akkasitti arrabni isaa laafaa ta'uu hin danda'u, bareedaa, walaa alxafa khixaaban. Barruu san odoo ilmoo katabeehu akkasitti bareechuu hin danda'u jedhe. Barruu inni katabee barruu garaa nama laaffiftu. Masii galee? Ammoo keessatti summiin awwaalamte san katabeef. Wa kaana mimmaa jaa'a fiihi, akkana jetti waraqaan: laqad balaganii anna ibna Zubayri qad dayyaqa alayk, dhagayeetin jira ibnu Zubayri dhiibbaa sirra godhee si rakkisee jedhan. Wa alaa man ma'aka, warra si wajjin jiru hunda isinirratti jabeeyse, alkhinaaqa, hudhaa isin hudhee jira. Wa qaxa'a rahimaka, rahimummaa isin jidduu jirtullee muree. Wastakhaffa bihaqqika, Haqa kan kee, ulfina ati hawaasa keessa qabdu gabbuusee, amma si galee, sharafa ati qabdu, kabajaa ati qabdu sirraa mulqee akkana si godhee oduu dhagayee jira. Wahaadii bilaadu Shaam, biyyi Shaam xarafarraa xarafatti maftuuhatun amaamak, banaadha siif. Tastaqbiluka anta wa man ma'ak, sii fi nama si wajji jirullee ni siman, ala rahb, qoma bal'oo isinii qabna, wassi'a. Fanzil fiihaa heysu tashaa'u, bakka feete qubadhu, biyyan an bulchurraa koottu, namni waa takka si gaafatu hin jiru, bakka feete qubadhu. Talqaa minal ahli ahlan, warra maatii teetirra sii caalu asi garta, wabil jiiraani ahbaaba, ollaa keetirra warra sii caalu jaalalloo hedduu asii argatta, kottuu biyya tiyya gali. Ahdii na godhin jennee beer. Bakka an bulchutti galii taa'i nagayaan jeen. Achirraa xiqqoo xiqqoon isteeppii eeggatanii gama ahdii fidda. Takkittumaan kottuu ahdii na godhi yoo jedhan, tunis fitina san fakkaatti. Ammasii galee akka nama isaa refa ta'eeti balaan muumina fakkaatti jedhan. Wasatajidunaa, yoo dhuftee biyya teenya qubatte nu agarta. Aarifiina lihaqqik, haqa kan kee beeyna. Kabajaa ati qabdu sii beeyna. Waasiliina lirahimaka insha Allah, rahimummaa tee si maxxanfannaa jeen. Ma khalaas, dubbiin egaa rakkate, amma namni manaa gabba'uu dhabe, rakkorra jiran. Eega hangana biyya san keessa qubatuu naa hayyame jee, saara Muhammad bin Hanafiyyaa ni deeme. Waman ma'ahu, namni isa wajji jirus, muyammimiina wujuuhum shatra bilaadi Shaam, gara biyya Shaamitti fuula deebanii deeman. Falammaa balaguu Eeylaa, bakka jaan dhufan, istaqarruu fiihaa, achi qubatan, gandis itti bahee qubsiise. Fa'anzalahum ahluhaa, warri biyyaa isaan qubsiise akrama manzili, bakka irra caaltuu taate. Wajaawaruuhum ahsana jiwaar, oollaa gaarii argatan. Wa ahabbuu Muhammad bin Hanafiyyaa kana jaalatan, nama nagaati. Wa'azzamuhu, kabajan. Limaa ra'uu min cumqi ibaadati, ibaadan isaa akka itti gadi qilooytu arganii jaalatan. Wa sidqi zahaadati, duniyaa dantaa dhabuu isaa arganii gandi gammadee, Rabbi namuma khayrii nuu fide, aboo khadiiruma Rabbi nuu fide ija gandi boo ee miskiina ganda masii galee. Amma maal eegale egaa? Amma barsiisuu eegale. Bada'a ya'muruhum bilma'ruuf, itti ajaja, wayanhaahum anil munkari, badirraa dhoorka, wayuqiimu fiihi sha'aa'ira, sha'aa'ira islaamaa, salaata jam'aa, jum'aa dhaaba, wayuslihu lahum dhaatal bayn, namni wal lolu ni araarsa. Haadhaa hawaasummaa. Walaa yada'u ahadan min annaasi yazlimu ahadan, namni tokko tokko miidhuu itti hin dhiisu. Hawaasummaa hojii dalagee tasgabbii uumee ganda tolche. Mazi galee. Falammaa balaga dhaalika Abdulmalik bin Marwaan. Abdulmalik bin Marwaan ka biyyi tiyya sii bal'oo gali jee sun. Hoggaa sheeytichi hujii sheeytichaa haa dhagaye, namtichi ganda qabate, ummanni ee miskiina bar akkanaa bar, warri kun bar, warri kun sirri tattaa'u. Ee miskiina, hinaaffa dubartii masaanuu hinaafturra hinaaftituutitu. Nama biraan gurra ol qabu abbaa fedhe tole hin jiru. Namtichi ganda fudhate, namni kun akka jala yaa'a, namni kun akka jaalata, inumaa bulchiinsa kophaa godhateewu akkasii beeka. Masii gara taa'e dhufanii odeessa. O dubbiin bira ga'e. Shaqqaalee hidhamu dubbiin amma gurgurra jabaatti Abdul Malik. Miskiina masii gala. Wastashaara khaassatahu, warra isatti aanu maal jedhaniin, gorsitoota isaa kana ofii yaamee, aboo dubbiin namticha gaa Rabbi nu kaase, harkuma keenyan koottu gali jenneeni, namtichi immoo onoo da'awa jira, ganda fudhate, boru namtichi kun yoo waan biroo takka godhee hin dandeenyu, akka maali malli? Qaaluu lahu, jarri tuuta fitinaati. Maa nara an tasmaha lahu bi an yaquuma fi mulki, jarri jara fitinaati, warri gorsitoota, nuti gama keenya nutti mul'atu isaa hayyamuun, bi an yaquuma fi mulkika, biyya tee keessa taa'ee, wasiiratuhu kamaa amilta, ni beeyta haala isaati, namtichi namaatu jala deema, daqiiqaa muraasan nama garagalchuu danda'a. Fa immaa an yubaayi'a lak, waa lama haa filatu, yoo waa dhufee ahdii si godhu, wa immaa an yacuuda min heysu jaa, yoo waa bakka irraa dhufetti haa deebi'u, bakka Abdallaa Zubeyrii san. Ammas achi deebi'uunis amma dubbu birootii beek, rakkoo jabduu beeke rakkoon tun. Fakataba ilayh, Abdulmalik fuudhee waraqaatti katabe. Innaka qadimta bilaadii, biyya tiyya galtee jirta. Fanazalta fi xarafi miha, xarafa isiidhaa qubatte. Wa haadhihi alharbu qaa'imatun beynii wa beyna ibni Zubayr, lolli immoo naa fi Abdallah ibni Zubayri jidduu deemaa jira, tokko tokkon injifadhe. Wa anta rajulun laka beyna almuslimiina dhikrun wa makaanun, ati nama ummata Islaamaa jiddutti faaruun isaa bareedduuti, maqaa bareedaa qabu, gurra bareedaa qabu. Nama hedduu si jala deema. Waqad ra'aytu, ani amma wani nan mul'ate, allaa tuqiima fi ardii, dachii tiyya tana, dachii an bulchurra taa'uu hin dandeessu yoo ahdii na goote malee jedhe. Dhiibbaa hamaadha beeku. Achirraa baqate, asis dhufe, asiis wama akkasii itti dhufe. Mee eessa abbaa isaa seena? Yoo ahdii na goote qofa biyya tana jiraachuu dandeessa. Yoon kaan fa'in baaya'tanii, yoo ahdii na goote, falaka minni mi'atu safiina, markaba safiinaa 100, qadimat alayya amsi min alqalzam, ta qalzamirraa natti dhufte sanin sii kenna. Fakhuzhaa bimaa fiiha, qabeenya kunii bee waan isii keessa jiruu fi namootallee wajji fudhadhu. Walaka ma'aha alfa alfi dirhamin, amma sii galee, dirhama 2,000,000tu sii jira, ma'a maa tuqriduhu min qariidati, tafriduhu min faridati, waan ati muratuu feetu, ammas waan ufii tana naa godhi, tana naa godhi jettuus itti sii daballee, wali owlaadika, sii fi ilmaan keetis, wali dhawii qaraabatika, fira keetis, wa mawaaliika wa man ma'ak, waan horii nu gaafadhu, kottu ahdii godhi. Wa in abeyt, yoo lakkii kanuma wajji kabajaa guddaa kana sii kenninee ka diddu taate, fataxawwal cannii, narraa godaani, ilaa makaanin, gama bootaa, laa sulxaana lii alayhi, ani aangoo itti hin qabne, achi narraa galii jee. Tuqullee hin fedhan beeytaa, tuquunis rakkisaa, hidhullee rakkisaa ta'e, ufumarraa oofuu yoo ta'e malee, namticha kana hiite jechuun nama si jala jiru kanaa'uu dhabde jechuudha. Amma si galee, namticha si warrumaa ahadii si godhe kanaa'uu dhabde jechuudha. Namtichi ahlal beeytiidha. Kanas immoo akkana ilma Aliyyi fi Xaalib, warri kun hawaasa keessatti darajaa qaba. Darajaa inni qabu ol nama kanaa qaba. Tuquunis hin ta'u. Waan goonu hin qabnu, ani biyyan an bulchu irraa narraa bahi, gara Rabbi si baasa. Fakataba ilayhi. Muhammad illeen deebisaa katabee. Min Muhammad bin Aliyyi ilaa Abdul Malik bin Marwaan. Maqumaan katabaa beeke, amma Abdul Malik jee katabee fi amiira juuni beeke. Yoom irra walii galanii amiira ta'e. Ahadiis isan goone, ammas odoo ahadii godhee amiira jaan. Wal qixa, protokoolli akkana. Masii galee, Muhammad Ali irraa gama Abdul Malik bin Marwaan jeen. Sila amiira al-mu'miniin jee. Odoo ahdii godhee jiraate ila amiira al-mu'miniin jeen. Masii galee. Salaamun aleyk. Wa inni ahmadullah, ani Rabbiin faarsa, alladhii laa ilaaha illaa huwa. Rabbii gabbaramaan isa malee hin jirre. Ammaa ba'ad. Fala'allaka tatakhawwafu minni. Yaa Abdul Malik kee, narraa sodaattee na fakkaataa jeen. Na sodaattee natti fakkaataa jeen. Wa kuntu ahsabu annaka aarifun bihaqiiqati mawqifi, ani bar wannin si see ejjannoo tiyya ni beeytan si see jeen. Amma si galee, min haadha al-amr, waa'ee aangoo jaan, waa'ee namarratti filamuu jaan, ejjannoo tiyya ni beeytan si see, edaate ejjannoo tiyya hin beeytu, ani bar waan aangoo jaan irraa qulqulluudha jeen. Wa wallaahi law ijtama'at alayya haadhihi al-ummatu kulluha, isin amma ati cinaan tokko ahdii si godhee, cinaan tokko Abdallah ibn Zubayri ahdii godhe, ani immoo biyyi tun guutuu walii galtee ana odoo ahdii na goote, amma si galee, illaa ahla qaryatin waahida, gandi tokko irraa hafe, hundi ahdii na godhee gandi tokko hafe, maa qabiltuhu, akkan hin qeeballe ni beeytaa jee, walaa qaataltuhum alayhi, nam tokkoon akkan hin lolle beeytaa jee. Ejjannoo tiyyan beeytu, na sodaatte, namtichi kunis inqilaaba wayii fonqolchaa natti fide jettee sodaatte, waa'ee kiyyan beeytuu jee. Summa katabta ilayya, amma sii galee, walaqad nazaltu bimakka, Makka qubadheetiin, Abdallah ibnu Zubayrii akkanaan ahdii isa godhu na barbaadee, falammaa abeytu. Hoggaan an ahdii isa godhuu dide, asaa'a jiwaarii, oollummaa kiyya balleeysee, firummaa teenya cabsee, dhiibbaa san narra fidee, atumti odoon an sin gaafatin, katabta ilayya tad'uuni ila al-iqaamati bibilaadi Shaam, koottuu biyya teenya qubadhu jettee naa katabdee, fanazaltu bibaldatin fi axraafi ardik, xarafa qubadhe, akkan aangoo jalatti illee ol deemee namni illee nan sodaa ofirraa nan sodaadhe, xarafa magaalaa qubadhe, lirukhasi as'aarihaa, rakishummaa magaalaa sanii, wa bu'dihaa an markazi sulxaanik, bakka aangoo magaalaa teetirraa fagoo akkan hin shakkamne je'ee qubadhe. Fakatabta ilayya bimaa katabta bihi, atillee waraqaa tana naa katabde. Wa nahnu munsarifuuna anka inshaa Allah, sirraa deemna, dachiin haa sii bal'attu jee. Dachuma Rabbii tana sirra akka taafee gaafa garii bakkuma seentu dhabdaa beeku. Haqa qabattee bakka ittiin gortu dhabda. Insarafa Muhammad bin Hanafiyyaa birijaalihi wa ahlihi min bilaadi Shaam. Biyya Shaam irraa ofirraa bahe, nama san hunda guurate. Waxafiqa kullamaa nazala bimanzilin, hogga dhufee bakka takka qubate, yuz'aju, achirraayis ni rifachiifama, ni baafama. Wa yud'aa ila rahiili minhu, nurraa bayuma jedhaniin. Hogga dhufee ganda tokko qubate, nurraa bayi jedhan. Rakkoo seenee waan maga nama dila sanii achi qubata, dabarfadhaa, dabraa, dabraa, nu dabraa uma jedhaniin, nuti bakka duyda isin hin baannu hin qabnu. وكأنه لم تكفي همومه كلها، yaanni dilli inni harkaa qabu kun odoo harkaa isa qabu, maaltu itti dhufe? Isaa ofiifuu cinqii sana bakka miilan qubatu dhabe. Fashaa Allahu, Rabbiin keenya fedhe, an yakhtabirahu bihumuumin ukhraa, mokkoraa birootti fide Rabbiin, bas ashadda waqa'an, ta irra nama laalessitu, wa athqala waxaa, tarra ulfaatu. Eessarraa dhufte amma tun? Warruma inni deemuun keessaayi rakkoon kaate ammas gaddaafaa bee, warruma inni olii gadi hin godaanu kan. Maali sun? Anna jamaa'atan min atbaa'ihi, warra isa jala deemu kanarraa tuutti takka, fi quluubihim maradun, warri rakkoo qalbii keessaa qaban, rakkoo munaafiqummaa yoo hanqina amantii qaban, wa aakharuuna mimman fi uquulihim ghafla, gariin ammoo nama muslimaa ta'ee ghaflaa haa qabu jechuu, waa warra siyaasaan beeku, miskiina, garuma namni oofe deema, wama namni jeen dhugaa se'a. Kunis gaddaafaa beeku, humaa adda baafachuu hin danda'u, waan tokko hin beeku. Warri kun walitti dhufee akkana jedhan: inna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, bar nabiin keenya Muhammad, awda'a sadra Aliyyi, qoma Aliyyii keessa kaaye, wa aalihi, ahlal beeyti Aliyyi qoma isaanii keessa kaaye, kasiiran min asraari ilmi, iccitii beekumsaa Aliyyii fi maatii Aliyyii keessatti nabiin awwaale. Masi galee wa qawaacidi diini wa kunuuzi shari'a. Akkana jechuun ololli kun ka'e, dubbii kun dubbii ulfaataa beek. Warra Aliyyii kun bar waa warra laafaamii bar. Bar nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan ilmii jedhan, waan iccitii jedhan qoma isaanii keessa kaa'e. Warra laafaamii bar jedhan. Amma tuutti tuni gariin warruma imaan isaa da'iifaati, gariin ammoo warra ghaflaa bayyanoota hin qabne. Bara keenya kunu amma kunu waa nama laafaamii bar. Amma akkanaa ka'e, amma wanni kun badaa beeku. فأدرك الرجل وأنه خص آل البيت، أهل البيت نبي قبت أدت إساني خن ما لم يطلع غيرهم عليه، وأن أمة برون غرسيسين أهل البيت لا قبا خن يجتي أدونتو ما أدونتو قادمت. فأدرك الرجل العالم، نمتكي عالم نخو نبيخه، الأريب، فطن، ما يحمل هذا الكلام من طياته من انحراف، jechi kun waan jechi kun uf keessaa qabu, masigalee, waan jechi kun uf keessaa qabu amantii irraa jallatu, li'annahu nabiin kophatti ahlal beeytii isaati iccitii kophaa dhaame, waan ummata birootu hin dhaamin jechuun amantinuu bar bakka lama taate jechuu bar. Masigalee dubbii kana beekee, wamaa yumkinu an yajurrahu ala al-islaami wal muslimiin, dubbiin tun islaama irratti maal fiduu deemtii laalee, min makhaaxira wa adraarin, rakkoo isiin fiddu laalee, nama walitti qabe amma. Gartee amma dubbiin tun wallaalamuu qabdi. Namni illee mari'achiifamuu qaba. Wali qabee fajama'a annaasa, nama wali qabee khuxbaatti godhe. Fahamidallah wa athnaa alayhi wa salla ala nabiyyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, summa qaala: yaz'umu ba'du nnaas, gariin namaa akkana jedhan, anna indanaa ma'shara ahlil beyt, nuti warra ahlal beytii kun, ilman, ilmiidha kophatti qabna, khassanaa bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabiin kophatti nuu kenne qabna jedhanii namni gariin haasawanii jedhe. Gadaa Aliyyillee wanni kun akkanuma dhufe beek. Aliyyi maa indanaa shay'un illaa kitaaballahi jee bara Aliyyi gaafa san. Nuti waan tokko kophatti hin qabnu Qur'aana Rabbii yoo taate malee, kunoo barruu waraqaa tanarra jirtu taatu malee jee waraqaa takka kiishaa baasee irra qare. Dubbiin kun warri ahlal beeytii kophatti maarroo qabaan kun gaafuma sanuu gaafuma Aliyyiitu xuuxxisaa kanaa jira. Masii galee waan takka kophatti hin qabnu, walam yuxli alayhi ahadan ghayruna, waan namni biroo hin qabne, ta namni biroo irratti hin mul'atin ta nuti qabnu hin jirtu. Wa innaa wallaahi, nuti maa warisnaa min rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam, wani nabirraa kophaa dhaalle hin jiru, illaa maa bayna haadayhin loohayni, waan zarfii kana lamaan jidduu jiru jee Qur'aana qabee, zarfii Qur'aanaa tanaa fi tana jidduu waan jiru nutis kanuma dhaalle nabirraa jee sallallahu alayhi wasallam. Wanni akka ahlal beeytitti kophaa nuu kenname takka illee nuun jirtu jedhe. Wa anna man za'ama anna indanaa shay'an naqra'uhu illaa kitaab Allah. Qur'aana Rabbii malee kophatti waan qaraanu qabna, warri ahlal beeytii kophatti waa qaba namni jee, faqad kadhaba, ni kijiba jedhe. وكان بعض أسماء أتباعه يسلمون عليه، namni gariin hogga isa salaammatan، يقولون: السلام عليك يا مهدي، akkana jedhanii hogga salaammatanuu laaltu dubbiin kun akka xarafni mul'atu. فيقول: نعم، أنا مهدي إلى الخير، dhuga an gama khayrii isin qajeelcha, yoo akkas jettanis tun waa humaatii mijee. وأنتم مهديون إليه، gama khayrii qajeeltan. ولكن إذا سلم علي أحدكم، yoo na dubbiftan، فليسلم باسمي وليقل: السلام عليك يا محمد naan jaa, maquma kiyyaan malee waan mamaxxansitan kana dhiisaa jee. لم تطل حيرة محمد بن حنفية، gaama dhama'iinsi kun odumatti hin dheeratin، في المكان الذي يستقر فيه هو ومن معه، namni isaa fi namni isa wajji jiru bakka qubatu dhabee olii gad deemuun kun odoo xiqqoon turin، فقد شاء الله أن يقضي الحجاج على عبد الله بن الزبير. عبد الملك بن مروان عبد الله بن الزبير wajji wal lolu jira. Hajjaaj waraana Abdul Malik jalatti lolu jira. Biyya Makkatti duulee Abdullah bin Zubayri ajjeese. Abdullah bin Zubayri sahabdichuu kanaa beeka. Abdullah bin Zubayri guyyaan kabiroon seene. Abdullah bin Zubayri hoggaa inni ajjeese, oduun tun biyya keessa facaate. وأن يبايع الناس جميعا لعبد الملك بن مروان. Eega inni du'e maaltu hafere? Namni jiru hundi Abdul Malik kana ahdii godhe. Humnaan injifate jechuun amma kun Abdul Malik. فما كان منهم، محمد kunis، إلا أن كتب إلى عبد الملك، ورقة عبد الملك barreesse. إلى عبد الله عبد الملك بن مروان أمير المؤمنين jee katabee barra. Amma galee katti mormu sun du'ee miiree amma namni gamana deebi'e. أمير المؤمنين محمد بن علي، أما بعد، فإني لما رأيت هذا الأمر، أنا دبيتنا ويتلال، أفدى إليك، دبين درك إن جمع خيديبو إن جفتي درك إن فرأتو، وبايعك الناس، من نبي قدان حديث قدن، كنت كرجل منهم، أن اللي نفهم أمتاتك، فبايعتك، أحاديث قدن، لواليك في الحجاز، bulchaa kee biyya Hijaaz jiru anis ahdii godhe، وبعثت إليك بيعتي، ahdiiti ya katabee sii erge، والسلام عليك jedhe. Inni duraanis fitina dheeysu jira, jara lamaan akka walitti hin buune. Amma eega aangoon gama tokkoo deebi'e aati qabu. فلما قرأ عبد الملك الكتاب على أصحابه، عبد الملك ورقا قرأ maal jedhu؟ لو أراد أن يشق عصا الطاعة، namni kun osoo nu diiguu ka fedhu taate, ahdii godhuu didee، ويحدث في الأمر فتقا، banaa uumuu yoo barbaade، لقدر على ذلك، ni dandayanii beeytanii jee. Innaa nama qabeenyaa jechuudha. Amma Abdallah Zubayr irra kanaa jabaa beek, Abdul Malik irra illee isaa jabaa. Ahdii godhuun isaatu woma dhugaati, woma dhugarraa burqee. Odoo diduu fedhe diduu dandaya. Nu cabsullee nu fottoysullee ni dandaya. Walamaa kaana laka alayhi min sabiilin, abbaan fedhe harkallee kenneessisuu hin danda'u, irrallee aanuu hin danda'u jee. Faktub ilayhi bil ahdi, katabiif jee namticha. Ahdii, amaana, wal miisaaq, wal amaan, wa zimmatillaahi wa rasuulihi, ahdii Rabbii Rasuula, allaa yujcaza, bakka takkatti akka namni isa hin rifachiifne. Ow yuhaaja, akka namni hin lolleen, huwa wa ahadu ashaabi, dafii barreessiif jee. Nam tokko biyya tanarraa bakka feetan qubadha. Jiraadha, nam tokko qarqara keessan hin bahu jee. Fakataba ilayhi wa kataba ila al-Hajjaaj, Hajjaaj amma Abdullah Zubayrii cabse kana katabee, ya'muruhu bita'dhiimihi, nama kana akka gaarii kabaji, wa ri'aayati hurmati, kabajaa isaa eegiif, wal mubaalaghati fi ikraamihi, akka gaarii kabaji jee. Khalaas, achiin nagaa argate. Fitinaa ummanni Islaamaa wal loluu deemu san jalaa bahe, laakiin wareegama kafale. Dhiiga ummataa eeguudhaaf wareegama kafale. Bakka dachii tanarraa akka qubatu dhabee, yoggaa as dhufe nurra dabri jedhanii, yoggaa as dhufe nama gudda namni kun hin beeku. Duniyaa keessa namni kabajaa qabu yoo jiraate namtichi san. Gizee haqa tokko qabatte, dhugaa takka wajjin ni rakkatta beeki, yeroo gabaabaa wajji rakkatta. Laakiin Rabbi farajaa sii fide. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Rabbiin akkasi furmaata fideefi dhiiga ummataa odoo rakkoo san hin seenin jalaa najaa baye. Ghayra anna Muhammad bin Hanafiyya lam ya'ish bada dhaalika xawiilan, achi booda hedduun turre je umriin isaa tun. Shuf, yeroo garii kanuma duniyarraa du'uu waa xiqqoo sii hafe lafa balleessitaa beeki. Amma wareegama kana kafalee achi booda waa xiqqo ture, faqad ikhtaarahu Allahu ilaa jiwaarihi, Rabbiin uf biratti fuudhe, raadiyan mardiyyaa. Nawwara Allahu li Muhammad bin Hanafiyyaa fi qabrihi, Rabbi qabrii isaa haa ibsuuf, wa naddara fil jannati ruuhahu, ruuhi isaa Rabbiin kabajaatti haa godhu, fakaana mimman laa yuriidu fasaadan fil ardi walaa uluwwan. Tilka addaaru alaakhiratu naj'aluhaa lilladiina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi walaa fasaada. Warra olaantummaa dachii keessatti hin barbaanne ture, warra dachii balleessullee hin barbaanne, akka namni jeeqamu, akka namni dhiiga wal dhangalaasu warra hin barbaanne ture. Tuutti nagayaa, tuutti nagaya barbaaddu gizee hunda wareegama isiin kafaltuu jira isiinis. Wareegama tokko si kafalchiisa. Nagaya waan barbaaddu san itti fufsiisuuf atillee wareegamaa si gaafachiisa. Achirra dhaaba xiqqoo isin dheeratellee karaa dhaabuun na dhibeetiin, subhaanaka Allahumma, sorry, I'm sorry. Miskiina.